Haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosuma yaa Rabbii koomuuti. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosuma yaa Rabbii koomuuti. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، فهو حسبه، فهو حسبه. Kan sitti irkatee waa takka hin dhabu. Abdii kiyya Rabbi isa khaalin qabu. Rabbitti irkannaan waa takka hin dhabu. Waa takka hin dhabu. Hin haajamsiisin yaa Rabbii koo. Nan haajamsiisin Allah kaafii koo. Rizqiin Rabbii bal'oo hin qabdu hifannaa. Sin hifatu Rabbiin ati isa kadhannaan. Halkanii fi guyyaa Rabbitti iyyannaan. Inshaa Allahu guutamtee niyyaa. Halkanii fi guyyaa Rabbitti iyyannaan. Inshaa Allahu guutamtee niyyaa. Allah ya kafi, Allah ya kafi. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gaya waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosuma yaa Rabbii koomuuti. Anatti irkadhaanuma yaammadha, naatu siinii guuta, natti ol iyyadha nun ja'ee bar Rabbiin mootiin abbaaqa. Ma Rabbii abdanne abdannaa makhluuqa. Ya Allah, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi. An sitti irkadhe yaa Abbaa Rahmataa, kun jechuudhaan ati waan feete hojjetta, yaaddootii cuufa. Yaa Rabbi ni beeyta, naaf guutii cuufa. Yaa mootii mootota, yaaddootii cuufa. Yaa Rabbi ni beeyta, naaf guutii muraadaa. Allah ya Kafi, Allah ya Kafi. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. كنت suma yaa Rabbii kootii nan haajamsiisin abad makhluuqatti siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti niyyaatii illee atummaan naaf guuti irkoon suma yaa Rabbii kootii ومن الله أكبر الله أكبر. إلى الصلاة، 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 إلى الصلاة. Watakkaa hin dhabu hin haajamsiisin yaa Rabbii koo nan haajamsiisin Allah kaafii koo rizqiin Rabbii bal'oo hin qabdu hifannaa sin hifatu Rabbiin ati isa kadhannaan halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan inshaa Allahu guutamtee niyyaa halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan inshaa Allahu guutamtee niyyaa hasbu Khansitti hirkatee waa takka hin dhabu abdii kiyya Rabbi isa kanin qabu Rabbitti hirkannaan waa takka hin dhabu waa takka hin dhabu hin haajamsiisin yaa Rabbii koo nan haajamsiisin Allah kaafii koo rizqiin Rabbii bal'oo hin qabdu hifannaa sin hifatu Rabbiin ati isa kadhannaan halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan inshaa Allahu guutamtee niyyaa halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan inshaa Allahu guutamtee niyyaa Allah ya kafi Allah ya kafi nan haajamsiisin abad makhluuqatti siitu naaf gaya waa hunda keeysatti nan haajamsiisin abad makhluuqatti siitu naaf gaya waa hunda keeysatti niyyaatii illee atummaan naaf guuti irkoon suma yaa Rabbii kootii nan haajamsiisin abad makhluuqatti siitu naaf gaya waa hunda keeysatti niyyaatii illee atummaan naaf guuti irkoon suma yaa Rabbii kootii ومن يتوكل على الله فهو حسبه، فهو حسبه، فهو Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota chaanaala keenyaa, akkam jirtan? Nagaa keessa iddoo kana irraa gannee jirra. Kunoo alhamdulillah arraan kana isin mul'annee jirra. Xiqqoo dhaamsa tokko dabarsuu feenee godhanii. Hara viidiyoo irra beekta amma namni natti aares hin dhabamu jedhee yaada. Ayaa duraa miskiina taatee daleedii haraa akkamitti akkanatti nama tuffattaa yaanii qabas. Leengadduma filma kana irratti diyaasporaa gargaarraa gara amma namatti gochuu galte ilaaluu si hosin nama. Inni akkasitti amma viidiyoon kun gabaabumatti amma bilaash wanta garummaa dhaamsa qaba beektaa. Namni rakkoo amma sagalee qabu marii amma garuu nashiid wanta nashiidaan kun irratti maal jettee kan nashiidaanis dhaamsa as akkas dabarsaa beektaa amma meeqaan jira jechuudha akkas akkas poolisii as gaafa hono. Maal maal geessine? Sadaqaa godhatee, rabbi kadhattee, du'aa kadhatteeti nagartanii makiinaa jala ularra dhaabeetti dhufee ammaa kana Amma gaarii keessa maal distirma dalagaa bakka bitatee ta'anii distirma gadi beeknaa. Waa'ee deebi'ee jira. Waa hundi jala jira akka lafa bichaa jira. So akkasitti akkuma duraatiin dhaloonni qubeetis gaafa keenya wanni kaataan jechuudha. So viidiyoon kun dilas keessatti dhaamsa guddaa kan qabaachuu baattu illee garuu hanga xiqqaa takkatti namni akka takka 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 irraa ni fayyadataa jedhuma kan yaadu. Inshallah rabbiin jee kana malees waan dira fi dandeenye yaadda. Inshallah irra guddaa amma namni immoo garuu viidiyoo takka dura saayiba keessa tokko jahanis jaalala rabbi tokko tareemee turre viidiyoo nashiiduma jechuudha. Irra guddaa namni jaalatee jira waan akkanaa nashiiduma yoo ta'e hedduu bareedaadha bifuma nashiidaatiin jechuudha. So fuulduraaf karoorni qabna amma nashiiduma irratti nashiidaa irratti deemtu garuu immoo keessa viidiyoo irratti dalagu jechuudha. Kunis ammoo gargaarsa keessanii jechuudha. Isinis hojii dhaabbatanii deeggartan haala kanaan sitti jabaannaa jedhee yaada. Akkasumas sana hunda warri amma daawwachaa jirtan warri chaanaalaa kana subscribe hin godhin. Subscribe nu godhaa isin jenna. Istiin isin godhu. Guddima tuqaadha. Akkuma akkana tuqaa malee mataan isin taata. Qaamni isin hollate. Qaamni isin hollatu tiriinis isin qabu. Maaliif jennaan dirqama lammummaatti isin irra jira. Yoo nuti wal jabeessinee wal guddifanne malee namni biraa kan dhufee nu guddisuu hin jiru. Kanuma keessaas aartiin Islaamaa isin guddatti, aartiin Oromoo isin guddatti, afaan keenyaas ni guddata. Saniifuu haa wal gargaaruun jaalama kiyyaan dhaamsa gara sharratti gama dhumaa irratti. Dhumaarratti danda'amsi hin qabu beektaa silaa dubbachuun keenya duraa fitee jira. So amma nuti hanga viidiyoo biraatiin agartee viidiyoo kanaa dhugee amma diraamaalee akkuma ta'e nuti akkuma ta'ee jirutti viidiyoo kana fakkaatuun akka walitti deebinutti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.